Nin bahaa, lafa dalagaatiin jira, waa xiqqumaan dubbadhee bahaa. Hin heddumeessu, irra waggaa hedduu daqiiquma 15 jeetiin daqiiqa 20 godha. Haa ta'u, wahuma lama waan mana rakke tokkoon dabarfachuu barbaadu. Wanni na rakko kun maali? Duraan dursa hayyoonni Oromoo yookaan beektonni Oromoo hoggaa ganda ollaa dheeyxan, ganda ollaa, ganda soddaa hoggaa dheeyxan, waan gara hambifattaniis laalladha, waan dubbattaniis laalladha. Akkuma isin dhufetti gadi naqinaa jechuu barbaadeeti waan cufa. Maaliif namni kun nu taajjaba beektu, akkuma nuti wal taajjabnutti namni kunis nu taajjabaa jechuudha. Illaan hayyoonni isaan qaban kanumaa nuun je'eti namni nu koflaa jechuudha. Alagaa bira dhayxanii keessa keenya alagatti bal'iftanii hin garsiisina. Haga haasoytanis beekaa, haga dhiifattanis beekaa jechuu barbaade. Maaliif kalee fi arra jidduu interviewn tokko tokko ka deemu akka Oromootti kana maqaanii sonettuun itti qaanfadha. Kakaaniiti waan nama ajaa'ibsiisu ka Oromoon illee beekuu qabu. Hoggaa hedduu tumsa barbaannaa, tumsa walii taane Abbiyyi darbinaa, tole, eega Abbiyyi darbinee booda haasoofnaa jedhama. Abbiyyi darbu ani ittiin amana. Abbiyyi Oromoof waan gaarii godhaan jiru. Garuu eega Abbiyyi darbite booda baadhattee Faannoo Finfinnee fiddee, eega Abbiyyi darbite booda eessa wal mari'attaan? Ummata already institutionii amantii keessatti kaampii militarii qabu. Ummata already mannoota amantii cufa keessatti hidhannoo guutuu qabu. Eega Abbiyyi darbite booda teessee wajji wal mari'atta. Maal wajji wal mari'atta? Already fe'atte fidde oluma naqu malee onni ati wajji wal mari'attu hin jiru jechuudha. Maaliif agaattu ergamtuu isaa taataaf jechuudha. So uummanni Oromoo kana beekuu qaba. Warra gartee dura biyyuma darbineeti achi booda marihannaa kajoo balaa guddaadha sittiin as deemu jira jechuu barbaadeetu, kun dhugaa lafarra jiru jechuudha. Kakaaniiti ejjennoo qabaachuun hedduu barbaachisaadha. Ejjennoo qabaachuun hedduu barbaachisaa. Namni yookaan Oromiyaa ja'a qabadha yookaan Itoophiyuma ja'aati warra hojii sirbuu dandeessanii hojii sirbaa. Yaada lamaan deemuun saba Oromoo gatii kafalchiisa. Ammallee yaada lamaan mul'ata jechuudha. Yaadni lameen kun bakka hedduu keessa jira. Bakka hedduu keessa jira, laalleetuma agarra jechuudha. Hayyootas biraas jira. Hayyoota lama sadii kan caalle bira yaadni kun akkuma kiintaalaa fe'amee jira jechuudha. Oowwituus harkaa qabbanooytus fallaanaan tun xiqqoo Oromoo gatii hin kafalchiisu. Kakaaniiti wanni tokko kan irraa if eeydan booda gartee akka amma abaluu fi abalu eenyu si aana jedhanii filannoo isin kannan kanatti an isin Oromoo isiniin jaaladha. Garuu dogoggora keessan isinittiin hima. Akkuma har'a abaluu fi abalu eenyu jaalatte jedhanii filmaata isinii kannan kanatti, borus Oromoo fi Amaara kamtu irra si dhiyaatu isiniin jaan, Amaaraan nu dhiyaataa jechuun keessan hin oolu. If eeggadha. If eeggadha. Hoggaa garii namni maal ja'a, waan Oromoo kana keessatti ati Oromummaa fi amantii kamirra filattaa jedhan. Warri waan filachiisuun first of all isaan eenyu? Mirga ana waan filachiisu eenyutu isaa kanne? Okay. Kaniin fidhadhu anaa beekaa ji'ee deebisuu maaltu na dhoorke? Kanaaf maaliifiifin ummataaf karaa bana? Hedduu karaa nu banaa jirtan hayyoonni keenya. Ummata Oromoo guddaa kan akka ummata homaa godhuu hin dandeenye, homaa godhachuu hin dandeenye laalaa jirtan. Ummata Oromoo guddaa kana akka isin malee namni biraa muree murteessuuf hin dandeenye laalaa jirtanii jechuudha. Ummanni kun isinuma taazzabaa jira, isinuma ajaa'ibaa jira, isinuma laalaa jira. Okay. Yoo gartee namu hanga nu deeggaru qabanne akka gartee warra Soomaaliyaa kana garta, Macheerteenis groupii takka qabdi, Daaroodis groupii takka qabdi, Hawwiyyaan kopha qabdi, Isaa kopha qabdi, Marreexaan, Maali, Gadabuursii kun cufti isa akka warra Soomaalii kanatti Oromoo namu qicannee qicannee kara feenu deemna, warri nuti qiqicannu kun nu deeggareettanii yoo saba kana balaa biraatti afeeruu deemtan malee, adeemsi itti isin jirtan kun adeemsa dogoggoraatiin jedha. Kakaanii warri Amaara hojii hojjanna jiru kanaafin ammallee gaafii qaba. Dheengadda zamana kaasee waraqaa gadhiisa irratti yoo gaafii teenya yoo amanan ifi Amaarri genocideiin Amaara gaggeessa jee warra fudhatu wajjin ni hojjannaa jee. Gaafiin isaanii gaafii Finfinnee, gaafii Dirree Dhawaa, gaafii Oromiyaa, almost Oromiyaa guutuuti. Oromiyaa guutuu kana kannitanii fi isa jala bultaniiti waan ni goote immoo ummata Walloo kan isaan fixan san Lakki, uummanni Wallootti kasi dhume san uummata Wallootii miti, uummata Amaaraa teettanii Oromoota Walloo dhume san Amaara jijjiirtanii Amaarri dhume jechuu deemta moo ifaa miti jechuu barbaadeet akka isin itti deemaa jirtan ifaa miti. Ummataaf qulqulleessaa waan godhaa jirtan. Maaliif jennaan, biddeena nama quubsuu qibaabaarra beekanii itti Oromoon asii achi wuxuu jechuun keessan kun waa hedduudha nama agarsiisa. Oromiyaa tana waliin qabna. Oromummaas waliin qabna. Okay. Akka waan isin Oromoo qofaaf waaqarra gabbuutanittis if hin laalina. Okay. Akka waan isin malee namni biraa Oromoof waa godhuu hin dandeenyettis if hin laalina. Hayyoonni Oromoo, beeytoonni Oromoo miliyoonaan Oromiyaa keessa jiran. Ka'arra silent ta'ee taa'u jiru. Ka'usee waan isin gootaniis, waan warri mootummaa harkaa qabne jiru kun godhu jiru usee taa'ee kana laalu jiru hedduu ta'uun irraanfatina. Ha callise kun, silent majorityn tun gaafa achii buqqaafate isinirraas mootummaa sanirraas garagalaa jechuudha. Okay. Tanaaf yoo Oromoodhaaf hojjanneettan dura Oromoo wali qaba. Oromoo wali qaba. Warri an waan hin gara majja galgalatti dhuftanii amantan malee, maaliif wal bebbeeynaa miti. Wal bebbeeynaa bara an dureenis waan artificial kana dhiisaa hin isiniin jechaa ture. Koflaan caphii jedhaniin biyya baadiyyaatti burcuqqoon takka zamana tokko dhufteetuma numa keessi numa cabde. Bakka hin siisettus numa cabde. Burcuqqoon tun maalii jennaan, koflaan caphiidhaa jedhaniin jedhan maqaa. Siyaasaa koflaan caphii tatti jirtan tanaas dhiisaa. Siyaasaa guyyuma tokko deeggarsa uummata harkachuu hooy hooy isiniin jedhan harka isinii dhawanis dhiisaa. Karaa dheeraa naman deemsiftuu jechuudha kun. Rakkoo Oromoo Oromoo jidduu gabbu'amee laalamuudha qaba. Rakkoon Oromootii fi haalli biyya alaa nama biyya alaa jiruun evaluate tahee, nama biyya alaa jiruun organized tahee, nama biyya alaa jiruun lead taha malee nama gaara keessa jiruun organize ta'uu hin danda'u. Nama gaara keessa jiruun civil societyn alaa lead ta'uu hin danda'u. Maaliif, waa hedduu numa agarra, ni dhageenyaas, okay? Ani namni tokko gaara gobeellee keessa ta'e Minisoottatti qajeelfama naa kennuu hin danda'u. Civil societydhaaf kennuu hin danda'u jechuudha. Waanuma akkasiitti jiraaf hin jee. Kanaas kunis kar tokkollee isin hin geessu jechuu barbaadeeti. Kakara kaanii waanuma ajaa'ibaati. Abbiyyuma aarsuuf walitti dhufne malee huma harkaan qabnu warra jedhutu jira. Nama aarsuudhaaf jecha siyaasaa hojjetta taanaan, nama aarsuudhaaf walitti dhuftee footoo nama hojii kaata taanaan, ati nama fayyaati moo nama dhukkubsataadha moo if laali, mataa kee keessa deebi'i. Ummata qalbii ummataa, sammuu ummataa taphachuudhaaf miidiyaa habashaatirra dheeyxanii Abiyyi aarsuuf footoo hojii kaanee jettan. Okay. It is just hangam takka akka isin Oromoo tana tuffattan na ajaa'ibsiisa. An garuu sabni Oromoo ifuma dandamaasi, ifuma bira jiraasi, ifuma baraaraasi. Baga haati Oromoo isin qofa hin dahinii jechuu barbaadeeti. Tanumaan jechuu barbaada. Kakara kaaniitiin Oromoon bakka jiru jabaachuu, Oromoon bakka jiru keessa alaa wal quba qabaachuun, Oromoon dantaa walootirra dhaabbatee waan waliin barbaadu saniif qabsaa'uun haqaasi, dhugaasi, tihamuudha qabaasi. Garuu Oromoon meeshaa namaatii miti. Meeshaa namni tokko olii gadiin qabee olii gad deemuu miti. Oromoon biyya alaatis waan godhuu qabu beeka jechuudha. Maaliif, bara sochiitis, bara sochii qeerrotis ala kanatti, san durattis Oromoonni ala kanatti akkamiif ijaaranii akkamitti akka hojjechaa turan waan beeynuu jechuudha. Waan beeynuu, waan keessa turre, waan qaamaanis keessa turre jechuudha. Kun nama rakkisu. Garuu mee hogguma ganda ollaa dheexxan, ganda warra soddaa yookaan ganda warra garii hoggaa dheexxan, xiqqoo if dhaggeeffachaa haasawaa. If dhaggeeffachaa, Oromoon ala kana jiru kun maal naan ja'a jecha, Oromoon na dhaggeeffatu kun maal naan ja'a jecha. Waan namni isin hin gaafatin isin deebisina. Namni tokko isin gaafateeti 99 deebiftaniif waan namni isin hin gaafatin jechuudha. Qaawa keessa keenyaa bantanii alagaan garsiisina. Qaawa ganda keenyaa ollaan garsiisina. Qaawni keenya banaan nuti qabnu numa keessatti haa dhumu. Kanaaf hoggaa miidiyaa warra Jaraarra dheeyxan akka waan elektiriikii isini kaayanii waan garaa keessan keessa jiru cufa gadi hin naqinaa. Irrinni jiraatu, jabinni jiraatu, laafinni jiraatu mooruma Oromoo keessa dhumuu qabaa jechuudha. Ee, guulallee waan fida akkam jetta? Akka ajaa'ibaa guulallee waa fida. Muraad, akka ajaa'ibaa waa fida. Kanummaan isin maraachee jiru guullallee waajjira san banachuu. Ka isin maraachee jiru guullalleen leenjii gaggeessuudha. Isin leenjii gaggeessuu dhiiftanii uummata diigaa jirtan, waliis diigaa jirtan jechuudha. Okay. Karaan isin itti deemtanii karaa balaa fidu malee karaa nagaya fiduu miti. Akkas akkaan siinjoo barbaaddaa miti, kana qaceelloon na dhaggeeffadhu. Haga guullalleen taattaafate tokko silaa taattaafattanii asuu hin jirru jechuudha. Isin saaminsaa fi yakka biraarra jirtan, waan biraa dubbachuu hin barbaadu asirratti. Yommuu dhaabbachuu baattan faayilli keessan guutuun saana bira jira jechuudha. የሌቦች ስብስብ. Kanumaan jechuu barbaade, jara keenya, bakka jirtanii sagalee olii taha. Daangaalee Oromoo kan caccabu jiru kanaaf sagalee taha. Rakkoo Dirree Dhawaa keessa deemaa jirtu tanaas akkasumas sagalee tahaa fi Mooyyaalee, Dirree Dhawaarraa haga Mooyyaaleetti, Baalee haga Wallootti Oromoonni daangaarra jiran akka malee miidhamaa jiranii. Dhiirti daangaa siima Soomaalonni ala kanaa galanii daangaa Oromoo saamuu jiranii. Dhiirti teenya garuu asuma keessa teessee nama arrabsaa oolti. If duraas deemuu dadhaban, if boodaas deebi'uu dadhaban, bakkuma dhaabbatan sani park godhanii hafanii jechuudha. So park godhuurraa karaa makiinaa sochoosuutti dabraa jechuu barbaadeeti. Amal 2 dura abaluutu Finfinnee marsinee, abaluu Finfinnee seenuu nu dhoorkee uu jechaa turtanii miti. Abaluun Finfinnee seenuu isin dhoorkee isa wayii jira, amma maa seentanii nu garsiifne jechuudha. Gabaasa sobaatis dhiisaa. Amal lama lamatti ajandaa maal Oromoo gabbaafna jettanii teessanii nama sadii qofaan ajandaa kana baafna jettanii Oromoos gabaasa sobaatii fi ajandaa sobaatiin Oromoon burjaajeessinaa. Dhugaa itti himaatii, Oromoon bakka isin rakkattanii, bakka isin laaffattanitti Oromoo yeroo hunda isin bira jira jechuudha. Qabsoo isaa jaalata waan ta'eef Oromoon. Garuu qabsoo Oromooti qabsoo dhuunfaa gootan, rakkoon keessan guddoon kanaa jechuudha. So qabsoon dhuunfaadhaa galman geessu, saballee bakka hin buutu jechuudha. Basoo xixiqqoo ala kanaa wic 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 jettu. الذي يتعرف ما يتضمن jedhanii miti, كلنا نتعرف wal beeyne hedduun keenya. So kana ol jechuun barbaadu, ammoo miidiyaa maararra deemu kanaatu hedduu na ajaa'ibsiise, hedduu na ajaa'ibsiise. Ani Amaara miidiyaa Oromoorra dhufuun arku, Tigree miidiyaa Oromoorra dhuftuun arku. Haa xiqqaatu haa guddatu, miidiyaalee tokko tokko ni qabna ka Oromoodha, ka ganamaa galgala dhaggeeffannuun qabnu jechuudha. Takka Amaara miidiyaa Oromoorra dhufee waa'ee Amaaraa dubbatu gartanii? Miidiyuma isaaniit irratti hamtuu isaanii, toltuu isaanii, gaarii isaaniitti haasawanii jechuudha. Nuti immoo miidiyaa keenya dheessine, barri dheessa gariin namaa miidiyuma Oromoo qabdu kana hundi dheessaa bara. Miidiyaa Oromoo dheesseeti miidiyaa ganda biraan dhaqee guyyaa kana cuma bulga'aa oolaa jechuudha, akka ijoollee aanan quufteetti. Ani annaan galu harumaan itti qabadhuun dhabee beektu, jara keenya. Karaan itti qabadhuun dhabe. Silaa wahuma feetellee waliin jettanii miiduma keessan irra teessan akka feetanitti haasofitanii gaariidha. Miidiyaa keessan gariin keessa yoo miidiyaa kana koosni o'o miidiyaa abaluu irra jira jiru jettan. Yoo lamaan keessan waliin bakka takkatti interview isin goona jedhu, o'o abaluu hojjan taa'ee interview godhu jettan. Garuu fakkeessitanii wal cinaa dhaabbattanii footoo kaatanii jechuudha. So kun karaa dheeraa isinin geessu, karaa dheeraallee isinin oofu jechuu barbaadeeti, Oromootti hin taphatinaa. Oromootti hin taphatinaa, dandeessan keessa alaan taa'atii rakkoo teessan fixadhaa. Yoo dadhabdan ammoo nama mana keessanii galaatattaa. Oromoon Rabbiin gubbaarraa gad iyyaa fi bara. Hiyyeessa gaafa namni dirmatuuf dhabe gubbaarraa ni iyyaaf Rabbiin kara beekuuni jechuudha. So kanumaan jechuu barbaade. Fayyaa ta'a, nagaya bulaa. Deemaa daddalagadhaasi, teessaniiti horii namaa hin nyaatinaasi, deemaa dalagadhaa, dafkaa dalagadhaa. Dalagadhaatii nyaadha, hammam takka akka dalagaan barbaachisaa taates laala. Amatarraa taraa takka dhuftanii ajandaan jirre baaftanii ilmaan sadii afur asii guddifachaa ilmaan namaatti hin taphatina. Waa meeqa ka dubbatamuu qabutu jira ka dubbachuu hin barbaanne. Kanaaf nageetti, jara keenya, boruu walitti deebinu waan haaree agarre.